projectin bishaan dhugaati aanaa dixisitti ijaaramee ture bakka hoggantoonni olaanoo mootummaa argamanitti eebbisamus ji'a tokkoon ol tajaajiluu hin dandeenye. Komii fi gaaffii hawaasni gama kanaan kaasummoo OBN qophii caayaadhaan dhiyeessuunsaa kan yaadatamudha. Boonoon guyyaa sadii cimmisaniitti eebboo ofii biddeen ofii guddifatuuf guyyaa sadii cimmisanii gaafa guyyaa sadaffaa gadhiisanii sababii eebbaatiif sababii mindaa ofiitiif gadhiisanii. Akkasitti erga gaafsaniitti tajaajila tokko hin arganne. Yoomitti akkamitti furtan waan kana? Kiuk bilaan jennee baafnee jira. Isa keessa galchinee guyyaa kana akkasitti xumuraa osoo hin taane qaama mari'achuu qabu wajjin mari'annee haga amma kan irra geenye hanqina burqaati. Kunillee itti dabalamee jira. Hawaasni kana jedhaa jira. Ka hawaasni jedhus ilaalle biiroonis abbaan piroojektii kana hojjate ogeessa isaa qoratame waan qoratame isaa waliffinnee. Pilaan goonee yookaan karoorsinee kan xumuru ta'a jechuudha. Piroojektiin bishaan dhugaatii gaaffii fi komii uummataa yeroo dheeraa ture kun baajata mootummaa birrii miiliyoona 100 fi miiliyoona 39 oliin kan hojjetame hawaasa naannichaa 100 fi 64 ol ni fayyada jedhame. Jiraattonni aanaa dixis erga caayaan rakkoo isaanii qaama dhimmi ilaallatutti mul'isee as rakkoon isaanii furamuu fi dubbatan. Rakkoo baay'ee qabna. Ammas nuuf fayyessa tarabbii waajjira kamarra rakkoon qabnu amma bakka fooyyeffannee jirra muluunu. Dhugaa aan dhugaas galee iyyuu dhaanaan manatti argadde. Rabbis na aanis. Gammachuu guddaa nuti dhagaa. Gammachuu guddaa dhumatee horii laafe. Laga kiloo ati waraanni obaasni gammachuu guddaa nuti dhagaa. Waan kun qullubbii dhugu waan dhiyaatii qabu dhugu. Baay'ee tokko gammannee bishaan kun nu waleetti ni jedhe. Dura immoo darraa guddaa qabna turre. Dubartiin deetuun asii kaatuun bullaa deeksisa deemaa turte ammoo dhinnu galee nagaa tarre dhibbaan dhibbata jijjiirama qabna tokkoffaa du'a kanaa yoo du'a dangalfachuun jijjiirama guddaadha namni yoo du'e nyaata nyaachisan bishaan qaama isaa dhiqan kana waan ta'eef kun jijjiirama guddaa kunummaan iyyuu. Piroojektiin bishaanii kun rakkoo hawaasa naannichaa hanga ta'e furus gandoota aanichaa tokko tokko keessatti rakkoon addaan ciccituu fi turee dhufuu waan jiruuf hanga barbaadamu irraa fayyadamaa kan hin jirre ta'uu fi bu'uurarraa furamuu fi akka qabus gaafataniiru. Fooyyee baay'ee argan. Garuu immoo bishaan maaragaan nuun dhufu rakkinni keenya jechuudha. Yeroo dhaan waraabbannu sirriitti waan hin xaqqabamne malee kanatti akkoo nu fooyyesseedha. Itti gaafatamaan waajjira bishaanii fi inerjii aanaa dixis obbo Kabbada Shifarraa ujummoon bishaanii qulqullina qabu dhabuun guutummaan tajaajila kennuuf danqaa ta'eera jedhan. Ujummoo PVC abbaa miliimeetira 250 sadarkaa aanaatti tokkichuu kan hin jirre isaati jechuudha. Kanaaf amma iddoo addaattis yeroo bishaan cabu suuphuu kan hin dandeenyee fi humna aanaatillee ol ta'eetiin kan jirudha. Kanaaf hanga barbaadamu raasa isaa akka nuu kennan gaafanneetiin hin jirra. Inni sun hanga ammaa nuun dhiyaanne. Hojii gaggeessaan dhaabbata tajaajila bishaan dhugaatii aanaa dixis obbo Siraaj Abbaas maddi bishaanii goguurraan kan ka'e rakkichi mudachuu eeruun yeroo ammaa boonoon 14 tajaajila kennaa jiraachuu fi guutummaan guutuutti hawaasni tajaajila barbaachisu akka argatuuf qaama dhimmi ilaallatu waliin hojjechaa jiraachuus dubbataniiru. Erga caayaan dhufee booda amma boonoowwan mulullee wal ga'uu baatu boonoo 14 tajaajila kennaa ni jira. Kan hafe immoo boolli gadi fagoon qorannoodhaan qoratamee yeroo gabaabaa keessatti furamuudhaaf sadarkaa biirootii fi godinaa fi kutaa gorsaatiif darbee jira jechuudha.